Koo fi kan Dachaas yoo laficha ba'an an namaa miti. Yookaan isaanumaa jiraata yookaan anumaa jiraata. Akkasi. Garuu ilmi namaa tokko namni intala dhalaati wajjin dhalatee beeku waan akkanaa namarratti hin yaadu. Maaliif jennaan narratti dawwalanii akkanaa koottuu naan jedhan. Nama maaliif mana kee as na dhufanii, mana kanan na dhufanii Daraartu maallaqa kee siif hin dhufi jirra. Ka'ii wajji baafna maa naan hin jin. Maa naan hin jini achi dhaqanii tuffiitiyya maallaqni dhalaa yoo nyaadhames namni waa nama godhu hin jiruudhaami. Yoo isaan akkana ban an namaa miti san waliin agarra, garuu insha Allahu ta'ala ni dabartoonni tun. Achi koottu naan je'an. Achiin edaa isa na jalaa hatuufi achitti bakkaan an jiru, iddoon an jiru firraa na laaluufi narra dawwalanii koon maallaqa kee fudhuu naan je'an. Akkasitti maallaqa ummata nyaachisanii na jalaa baasan. Yoon an wallaahi laziima an maallaqa ummata san daran akkasitti ifi maallaqaatu akkas isaan na harka isaan ummata harkaa isa baasemi, yoon an san daran maallaqa itti naqee an isaan walaa Toofiqoodhaa walaa Dachaasii walaa Fannisii yoon an amata 5 5 itti murteessuu baadhe an namaa miti. Maalirraa in akkas godhe? Hayyee, waan kiyya wanni niin gaafadhe. Waan kiyya waaniin ifii tiyyaatti kenneen gaafadhe, waan san naaf kennu qaban. Naaf kennanii ani hijaan isaaf qabu hin qabu. Huurkaa tiyya waaniin shaffaaxee mana namaatiif dalagee fideen naa kenni jeen malee waan isaa waan ifii dafke naa kenni hin jenneen. Hayyee, achirra dhaabbatee isa san sanirra dhaabbadheetiin achiin na duubaa garagalanii hattoonni hundi, hattuun wal geesse tun hundi dhufanii na jalaa baasan. Isaan maallaqa qabanii baasan. An maallaqan qaba. An maallaqa qabaadhee fi dhabeefuu wal garre dirreen tanaa, yoo isaan wallaahi akka isa akka laal fannissan daran hin taane Toofiqoo fi Dachaas an namaa miti san wal garra insha Allah. Garuu maaliif jennaan dheengadda akkasitti mana kana keessatti akkasuma godheetiin itti dhiise, ummata harka kaaye. Maaliif ummata kana harka keessee naan jennaaniin akkana na godheetiin akkana na godhee ummata harka kaaye, sanumaa oliin baasaa maallaqa kiyya naa fidaadhaan ji'an. Maallaqa kiyya san dhiisanii ummata nyaachisanii hoggaa isan jalaa baasan maal jechuudha? Tuffii tiyya tunuu tuffii agarsiifti. Tun tuffiidha malee waan biraatii miti. Haa ta'u garuu yoo isaan laficha kutan an intala Jooharii miti. Dhageessee? Maaliif jennaan ilmi namaa waan takkarra taa'a. Maal naan jee? Kijibaadha, Dachaasis kijibaa. Toofiqoonis hatticha. Dachaasilleen hatticha. Waliin hattuudha. Maallaqa san wajji nyaatanii fi eelaa ijootiin maallaqa kana nu wanni niin kafala. Naa sirraa kafala juuf wajji nyaate. Wajjiinuu wal keessaan harka wal keessa kaatanii wajjin nyaatan. Dhageessee? Haa ta'u immoo maallaqa kiyya yoon an maallaqa kiyya dachaadhaan hin fudhanne, ziyaadaa godhee an maallaqa kiyya hin fudhanne, eegee isaan kara kanaan dhufan an intala namaatii miti. Boo hateetiin hatee wayin itti fidee naa qabi jeeni. Akkanattiin dafkee fidee naa qabi naa ergi jeen malee. Tamaam. Sanirra dhaabbatee dhufee inni hoggaa na jalaa maallaqa kiyya baasee achumaan cilee hoggaa godhe baafne nadhaadatan, numaa nadhaadatan. Dheengadda asin na tumeeti waan ati na gootu gartaa naan jee asit cafaqame akka kubbaatti. Yoo inni hangas daran cafaqamuu baate wallaahi an namaa miti. San waliin agarra. Waliin arkina dirreen tanaa dirri kana insha Allah waliin itti dhufuu teenya. Amma immoo dhiirummaa an dhalaadha, maaliif jennaan an dhalaadha, isaan ilmaan isaan dhiira, dhiirummaa isaanii agarsiisan, maashaallah, dhiirummaa isaanii agarsiisuu qabanii ukaa. Anis kanumaan dhalaadha, dhiirummaa tiyya yoon an isaan hin garsiifne an namaa miti. Akkasi. Maal akka dalageetiin fidee bar hurkeetiin fidee isaan amma ati inni kun yoo Dachaas yoo nama waa yaadu ta'e, Toofiqoo yoo nama waa yaadu ta'e, maallaqa kee sii finnee jirra, yoo hanna ta'uu baattee wajjin nyaachuu baatan maallaqa kee sii finnee jirra, obboleettii teenya mucayoo kana ka'ii baasii naan jechuu qaban. Moo achiin na jalaa deebi'anii isa kana na jalaa baasuu qaban. Horiin namaa ciluudhaa boo dalageetiin fide, hateen finne, maallaqa kiyya akkasiin naa kennanii fidanii sammuun isaa yoo kan yaaddu taate mananna fidanii hoodho ka'e wajji baafnaa naan janii maan allaalin. Kan na dawwalanii koottu bakka kanaa jirraa naan jedhan hanna agarsiiftu tunu. Anaa duba kan waan kiyyaan hatan hattoonni hundi yoo nan hidhaa dachi qadiyyaa dachi jalatti isaan hidhuu baadhe an namaa miti. Bakka jiru tana waliin beeyna, insha Allah wal gara. Hanna isaaniitis narratti hin baran, garuu dachii tana fannis yoo dachii qotatee na duraa bahe, yoo dachii qotatee bahe na duraa bahe. Amma immoo Yaman kana keessa jiraatee, keessaa'u Sanaa jiraatee, bakka takka fannis na jalaan dhaqu. Bakka takka yoo nan hidhaa dachii jalaatti isa deebisuu baadhe an ayyoomiin dhaladheewu. Sanirra dhaabbatee maaliif jennaan ani nama yaadu, an maraattuu miti, an saqaccaanaa miti, an baalagee miti. Intala namaati an. Haa ta'u immoo ilmi namaa tokko aniin tun namaan nama tasgabbeessa, an nama tasgabbaa'u tokko, an nama namni ilmi namaa wal tasgabbeessa. Tamaam, dachaasarraan tana silaarra tadheen gaddaa sanuu yaadateeti sanirraafuu inni na tasgabbeessuu qaba ture. Arrammoo hannaan na duubaa deebi'ee, hannaan as garagalee dachaa fannisiif yaadee fannis hoggaa hidhaadhaa baase maaltu nama dhaga'ama? Aniin tun niin du'e booniin jira. Waan kiyyaan isa gaafadhe malee waan isaa isan gaafanne, qabeenya isaa isan saame. Maalirra dhaabbatee waan kiyya duba kan waan kiyya naan kafalin achumaan ummata maallaqatti kannanii edaa maallaqaan nama hidhaa baasa, maallaqaan nama hidha. Maallaqaan hin hiine ani. Rakkoo inni narraan geetu isa na hiisise malee maallaqaan isaniin eegi maallaqni nama hidhee maallaqni nama baase isaan sanis seeraaniin gaafadha. Isallee yoo nan hidhaa miti hidhaa tana daranii ani isatti hin goone an nama namummaan qabu. Ilmi namaa tokko yaaduu qaba. Xiqqeessee yaaduu osoo hin ta'in dheeressee yaaduu qaba. Dubbiin tun maal naan jetti? Dubbiin tun akkam fakkaatti? Laal, if booda laalaniiti if dura laalanii haasa'u ilmi namaa. Akkanumaan duudduu hafanii koottu maallaqa kee fudhadhu naan jedhanii filima yeroo hunda filimumaan narratti dalagamaasi. Yeroo hunda sa'a 24 filimumaan narratti dalaganii hattoonni hundi. Kunis hoggaa cal jee deemu an nama wantaa ta'ee deemu edaa kalbii wal geessatuun hundi naaf isaanii dhaabbu, yookaan anumaa jiraata sanaa kana keessa, yookaan isaanumaa jiraata, yookaan du'eetumaan eegisaan tole didan, yookaan du'eetumaan dachii tana jala galaa isaanumaaf hin galaasanis hin dalagu dalagaadhaa isaan gaan maallaqa kiyya baafadhee isaan kana tolchuu sun sanuma qabdi. Maali boo, ilmi namaa intala dhalaati wajjin yeroo hunda dalagaa dalagataa biyyaa baane malee yeroo akkana jennu keessa jirra. Dalagataa biyyaa baane, shaffaaxannee waan takka mul'ifachuuf biyyaa baane. Inni immoo waan namaa maallaqa dhalaa nyaachuudhaaf biyyaa bahe hattuun kalbii. Ani heeraanis seeraanis nin gaafadha, nin fudhadhallee dhibbaa dhibbatti. Maaliif jennaan namni tokko silaa nama sammuun isaanii yaadu ta'ee heeraa karaa heeraatiin dadhabame, karaa seeraatiin dadhabame akka naa daraartuu teenya waan hanganaati. Isa kana egaa eegee harka onnaa galchite maallaqa siif kenninaa kayina hojii baasii yoo jan akkaanan jalaa didumaan allaalanii dhufanii na jalaa baasan. Aboo, yoon ani isaan laal qadiyyaa isaan dabbaruu baadhe an namaa miti. Wal agarraa dirreen tanaa garuu dachaasis ta'ee, carraatuufis ta'ee, toofiqoos ta'ee, laal, an hangana yaadan hin seene. Waan akkanaallee narra raawwatan hin seene. Garuu amma qabeenyi fannis saamuufi miti, qabeenya kiyyaan isa gaafadhe. Akka ilmoo namaatti karaan dhufanii nan gaafanne. Aniin tuni tuffiitiyya moo maal agarsiifti? Maal agarsiifti? Tuffiitiyyaa miti wanni kun. Yoon an wallaahi an isaan akkana dhiise san wal agarraa, fuulduraaf itti yaana. Fuulduraaf itti yaana. Amma immoo ani miidhaa namaa hin fedhu. Miidhaa namaa yoomiyyuu hin fedhu. An obboleessa dhiiraatiin qaba. Ani yoomiyyuu miidhaa dhiiraa, miidhaa ilma namaa hin fedhu. Isaan miidhaa kiyya fedhan. Akka anan miidhamu fedhan. Haa ta'u immoo ani arrallee borullee dachaanii akka dheengadda isin na tumeemi dachaaniin kafale. Arrallee borullee an dachaaniin isaanirraa kafaluu ta'a wal agarra. Eegii isaan miidhaa kiyya fedhan anillee miidhaa isaanii niin barbaada. Mucaa kana gurbaa kana eegaan mana hidhaa geesseen maallaqa kiyya silaa akka manguddummaatiin na dhufanii obboleettii tiyya maallaqa kana hangana qabna baatii hangana nuu qaaxarii siif kennina isa kana baasi yoo naan jan an nama baasu an nama muqaffalaa miti nama sammuu yaaddu agartee achirra dhaabbatee na duuba garagalanii isa baasuun kuni tamaam san waliin agarra. Nama miskiinaan se'e Toofiqoo. Edaa miskiinummaa sikkiina inni sikkiina hattuu hattoota ol geessitan hunda. Wallaahi yoo nan dachaanis yoo nan laal katiinaa isaanitti ni na agaranii kam. Leebaa ol geessitan hunda leebota hattoota. Aha maallaqa kiyyaa bar wayin bar dalageen fide shaffaaxeen fidee bar akka isaaniitti zaleelummaan deddeemu zaleelaan deddeemtu tun hundi hannaaf bar waan kiyyaan isa gaafadhe malee waan isaatiin bar kan hin gaafadhe. Leebonni ol geessa hattoonni ol geessa tun hundi ish karaadhaan dhufanii maaliif baasinaan hin jin. Bu'aan hanganumaan qulfiidhaa mataan kiyya. Hanganuma mataan kiyya na yaada. Hayya akkam jechuudha. Kan dhufanii asii na jubaa garagalanii as dhufa. Hee? Laa wal agarra. Wal agarraa mitii wal agarra dirree waliin jirra. Sanaa jirra bakki jirru tun sanaadha. Bakka takka bakka itti dhokattu hin qabdu fannis. Inshaa Allah wa ta'ala yoon si galaasuu baadhe an namaa miti. Si baasanii miti yoon an siin galaafne naa miti an namummaan qabu carraatuu dachaas yoon an siin galaafne yoon an dachaadhaan siin galaafne an laal yoomiin dhaladhe ganaan lamata deebi'ee dhaladha akkasi inshaallah ammoo isiin har'aan tan narra raawwattun tun ni dabarti fayyaa qabaannaan yoon innaayii waan isin na gootan kana malee Waan isin na gootan kana malee ani waan fayyaan qabaa nin argadhaan beeka. Yoon isinii dhiises garuu waan hin taane gocha hin taane waan narra raawwattaniif hin dhiisu waan kiyya. Anis eegi isin daba na gortan ani innumaan daba. Yookaan du'uma yookaan jiraachuma akkaataan itti maallaqni dhalaa Oromoo nyaadhamee dhalaan Xas jettee yaa'u jirtu tana. San garuu muqaffalummaa teenya mataa keenyaan nun dalayne. Hattoota hattuu warra mataan qulfii qulfoota ol geesse. Yoo nan dachaan isinirraan kafalanne na agartan. Hay! Haa ummanni waan akkami boo? Akka nama waa beekuu xarra xarra jan. Muqaffalli wal geessa maal beeyti miti hoolaan wal geessa tun hundi. Inumaa na duuba garagalaniituma ichiin isa baasanii koottu koottu maare hee eegi maallaqni kana nama godhe yoon ani isin hin galaafne an namaa miti yookaan isinumaa jiraataa yookaan anumaa jiraataa yaa bada hattu hattoota ol geesse hay maallaqa kiyya boo maallaqa kiyya way wannummaan fuudheenuu maallaqa kiyyaa okaa Wannummaan fuudhee harakaata goggodhuunu maallaqa kiyyaahu. Dilee inni itti cal jee san maallaqa kiyya cal jee hattichi. Yoon an maallaqa kiyya hin fudhanne yookaan anuma yookaan isuma. Annis warra baasees warra isa baasees yookaan isaanumaa jiraata yookaan anumaa jiraata. Kalboota ol geessitan hunda ish. Waan kiyyaan isaan gaafadhe bu'aan waan isaaniitiin isaan gaafadhe an. Maal si maal na se'an? Dhiirummaa isaanii hin agarsiisan yoonan dhiirummaa kanumaan dhalaadhaa dhiirummaa tiyya hojiidhaan isaan hin garsiifne na arkan yookaan isaanumaa jiraata yookaan anumaa jiraata. Maaliif karaadhaan dhufanii koottu wajjin baafnaa jedhanii wajjin maan hin geessin kan ummata maallaqa nyaachisanii na jalaa baasan? Way haa ummata akkami kun? Baalageen baccalloonni baccalleen bishaan qarsaa hundi. Ish! Dhufanii waliin baafnaa hiiqii waliin baafnaa yaa obboleettii tiyya mucaan kun akkana ta'eeti rakkoon isarraa isaan waan akkanaa kana if naqeeti wajjiin baafnaa hiiqii yoo naan jedhani an dhimma waan takkaa isatti hin qabu maallaqa kiyyaan isarraa barbaada malee. Maalirra dhaabbataniiti na duuba garagalanii boo waliin nyaatan kaa waliin nyaatanii waliin isaas fuusisanii. Hay maalirra dhaabbatanii na duuba garagalanii. Mataa shirna godhan yaa akhi. Dalagata maana kutan dalagataaf hin biyyaa biyani.